Birrii isin walitti buuftan amaanaa keessan. Du'aa baay'ee kadhachuun osoo adda. Akkasitti kunoo. Allahu akbar, maasha Allah. Namoonni viidiyoo kana agartan share, copy link gochaa godinaa jalqabaa muumin warri goota warri eeyyamtan. Beekne ammoo viidiyoo kutaa itti aanutti hanga walitti deebinutti nagaan naa. Assalaamu alaikum warahmatullah. Obboleewwan, kunoo laa bakkattii kana gaaf tokko yaadatattanii fidi kameeraa. Bakkattii kana gaaf tokko yaadatattanii dhoqqee gaafa sana gisee birrii ijoollee kunooti birrii isin walitti buuftan amaanaa keessanii geessaa jira kun. Amaanaa keessanii geessaa jira. Bakkattiin kun gaafa kaannaa bakkattiin kun dhoqqee yaadataa jirtu miti kana dhoqqee isa jilbate darfan. Garuu har'a immoo alhamdulillah kuna caamsaadhaan birrii haadha yataamaa isin walitti buuftan amaanaa keessan kunoo birrii amaanaa keessan geessaa jirra. Wallaahi kiiloomeetirii hedduu deemeen fageenyarraa dhufe. Maaliif isinuu hin buuftanii fi ani immoo dhaqee kennuuf jedhee yataamaa sana gizii kana soogidda waan bitattu hin qabdu kunola birrii geessaatiin jira. Yoo nahuu baatte gaarra naasee qofa ooltu isiniin jedha. Iddootti kan argattanii kunoo baadiyyaa fagoo keessa jechuudha, bokkaan immoo roobaa gongomaara bakka walitti deebina jiru. Keessi immoo laa akkiisi ammaa jammarteetti, subhaanallah. Ani garuu fageenya kiiloomeetirii fageenyaan deeme, fageenya irraan dhufe, Finfinnee irraa ka'ee dhufe. Isinuu birrii kana hin buuftani, ani immoo amaanaa keessan ittiin geessuu jedhee tan dhufe. Guddaa guddaa galatooma. Wallaahi wallaahi waan soogiddaan bitattu dhabdee rakkataatti jedhanii natti himaa jiru. Namni keessan galanni keessan hin dhumu. Warri birrii kana ergitan isin firrii feestaalii feestaaliin dhaquu miti jechuudha. Birriin feestaaliin dhaquu miti. Ijaanuu agartee hin beektu. Ijaan birrii 10 iyyuu agartee hin beektu jechuudha. Bakka cufaa. Rabbi warra kana fidirraa qeebali. Maa sheekota jiran du'aa baay'ee kadhachuun osoo adda. Akkasitti kunoo. Maasha Allah. Maataarra jedhiin baroo jirra jedhi. Alhamdulillah, baroo jirra. Baroo jirra. Halkan kan naan galaa, guyyaa guyyaa immoo itikaafni kun hin ta'a. Gisee hundi akkana waa fidde. Miti. Maataa keenya fardaan ta'u kana nyaachuun. Miti, hin qeebalamaa kootis. Ilaa ni jedheen jedha, garuu asitti hin argamu wal baay'ee. Gaman kadimannaasaatu sayyida naas jechuutu jira. Namni nama kaddame sayyida namaa jechuu jira. Yaani anis nan argadha jechuudha khayrii kurnan boodaa kana. Hin argatu. Yaa Rabbi nu argachiisi, insha Allah. Akkasitti jirra kun, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Namoonni viidiyoo kana agartan share, copy link gochuudhaan nama hunda biraan ga'a. Shuuf, magaalaan akkas bareeddee warqii fakkaattu kun Jimmaadha. Garuu Jimmaa gize jedhamtu gaa akkasiin fakkaattu. Sagantaan afxaar har'a magaalaa Jimmaa handhuura Araat Ambassaarra jiru. Namoonni hedduun achitti wal gahee, rakkataan illee, beela'aan, kanneen karaa taa'anii kadhatanuu fi sheekoleen garaagaraa, namni hedduun irratti argamee afxaar bareedduu miidhagduu magaalaa habaaboo akkatti bareeddu kana keessatti sagantaan afxaar godhame. Alhamdulillah, bulchaa godinaa jalqabaa, muummicha ministeeraa galatoomaa, bulchaan godinaa, kantiibaan magaalaa obbo Xahaa guddaa guddaa galatoomaa. Abbootiin amantii biraallee irratti argaman, kan musliiman taane bishaan fidanii gammachuun keessan gammachuu keenya ni irratti argaman. Magaalaan Jimmaa, magaalaan bareedduun miidhagduun biyyoota hedduu akkanatti hawwataa jirtu, handhuura Jimmaa irratti har'a afxaar godhame irratti argamnee alhamdulillah. Beela'aam hedduutu quufee faxaree bashannanee achi ka'ee, ustaazonni illee hedduutu irratti argamanii, kanneen sagantaa kana gootanii imaamota Jimmaa ta'ee, poolisoonni eegdan, milishoonni cufti keessanuu, warri kana irratti hirmaattanii eegumsa eegdan illee, warri keessaa qabdan, warri goota, warri eeyyamtan, guutumaan guutuutti warri har'a afxaara irratti argamtaniif warri gahee keessaa qabdan hundi keessanuu guddaa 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 isin galateeffannaa. Muumicha ministeera keenyaa eegalee hanga bulchaa godinaa, hanga kantiibaa magaalaatti, hanga imaamotaa fi poolisoota, taraafiqoota, milishoota, guddaa galatoomaa isiniin jenna. Galatoomaa, ulfaadhaa. Warahmatullahi wabarakaatu. Hedduun keessan waa'ee bineensa kanaa isinii himaa. Namoonni channel kiyya haaraa taasisu subscribe godhaa, like godhaa, nama hunda biraa qabu. Yeroo hunda isin kadhachaa ooluun egaa waan oolu miti. Ana immoo ergaa gaggabaabaa asirratti isinii dabarsa, yeroo hundaa waan isin fayyadu. Waa'ee bineensa kana irra hedduu namaa olii gadi ofaara malee irraa hin beekne. Ammoo warri amantiin kiristaanaa kuni hubadhaa, warri musliimaa ammoo dalagaa rabbii, dalagaa Allah halaala. Bineensi kun qeerrensa fakkaata. Masrii, daangaa Masriirra jedhani. Rabbiin gaafa namni miidhame, fedhu kiristaana haa ta'u, fedhu musliima haa ta'u, waggaa namni miidhame, nama miidhame sana irratti nama hin dhiisu. Kiristaana musliima hin jenne. Kun amantii fedhe iyyuu haa ta'u, eenyuun haa ta'u, nama miidhame sana irratti nama hin dhiisu. Yaa'anii nam tokkotti daangaa darbite, nam tokko miitee hojjette sana irratti sin dhiisu. Shuuf, akkuma beekamu Israa'eliin gowwoomsaa Filisxeenii fi yeroo tokko lola dhaabne reenaan nageenyi bu'ee nagaa nama hanga muraasa hidhaarraa hiiktee turte. Walaakin kun tooftaa ta'uu danda'a erga jedhamee namni yaadillee hin jiru. Garuu jarri tooftaadhaaf Allahu a'lam erga mootiin Ameerikaa aangoo gore asaabiin kun jijjiirame ta'ee duraanii tarii tooftaadha akkas godhan ta'ee, Allahu a'lam, rabbuma beeka haqiiqaa isaa. Ummata Gazzaa erga jiruun isaa burkutaahee, akkuma viidiyoo irratti agartan, jiruun isaa burkutaahee alaa mana dhabee haa ta'u, dachee keenya irratti erga nagaan bu'e jechuudhaan hiriiraan gammachuudhaan galateeffannaa meeqaan lolli dhaabachuu jechuun meeqaan biyyatti deebi'ee, erga biyyatti deebi'ee biyya isaarratti sharaa hidhatee jiraachuu eegalee, mana argate keessatti gaggaluu eegalee hanga turan turani. Israa'eliin halkan tokkotti xiyyaara meeqatti roobsanii namoota 400f wayi dhume. Fi hojii rabbii, namoota 400f wayi dhume kana keessa rabbiin achumaan itti dallane ummata kanatti. Ummanni kun tooftaadhaaf akkasitti miskiita miskiina lubbuudhaaf biyyaa yaate erga deebitee achitti xiyyaarratti roobsanii namoonni 400f wayi daa'imman namoonni dhume argaa jirtani. Dallansuu rabbiitii rabbiin achumaan Ameerikaallee bubbee itti gallakkiise, bubbee itti gallakkiise, namoonni 200 wayi achumaan dhumanii. Booda kana raajii kana bineensa kana rabbiin barahaa keessa jiraatan natti fakkaata. Namnis bineensa kana akkam viidiyoo irratti argutti biyyoonni faranjii tokko tokko hin guddifatanii, mana keessatti bineensa kamillee ni guddifatanii. Bineensi kun daangaa Masrii irratti, yaani nuti seentara irraa argine mitiire, loltoota Israa'el qabee nyaatee isaa meeshaa guuttatee jiru miidiyaa addunyaarra deemaara, namoonni hedduu argaattanii shakkii illee hin qabu. Bineensi kun isaa waraanni Israa'el meeshaa guuttatee, bineensa dhiisi nama meeshaa akka isaa baatu iyyuu ofirraa dhahaa jiru, akkasitti qabee akka bineensaatti nyaatee. Rabbiin akka fedhetti lolchiisa, akka fedhetti loltoota isaa gargaara. Bifa fedhe, yoo fedhe nama ergaa, yoo fedhe bineensa ergaa, yoo fedhe immoo akkuma fedhe godha, yoo fedhe immoo jirama walitti deebisa. Akkasitti bineensi kun loltoota Israa'el nyaatee meeshaa isaa tunni qabu harkatti tunni dhahuu danda'u lola rabbiin ergee akkanatti nyaate. Bineensi kun kanattuu deeggarsa Filisxiiniif isa Allahaan erge jechuudhaan fuula miidiyaa irra deemaara. Obboleewwan, kuni akkas akkas osoo hin taane mu'jizaa rabbiin godheedha. Wallaahi baay'ee nama dhibaa. Akkas fakkaata waa'ee bineensa kana namoota hin hubanneef. Ammoo viidiyoo kutaa itti aanutti hanga walitti deebinutti nagaan naa jiraadha. Share, copy link godhaa.